Nama tokko qofa. Nama tokko qofa. Allah rahama, Rabbiin naga isaa haa godhu. Inni nuyyoo homaan jedhu adaduma ruuzatti nyaadhu, lukkuutti nyaadhu, na keessaa miiccamee kute. Hin nyaadhaa, hin dhugaa, shaaworiin galaa, inni na keessuma. Hin nyaadha, hin dhugaa, shaaworiin galaa, na keessuma. Alhamdulillah. Naamusa ani wallahi naamusa maan isin himi. Dhugama isin hin jedhee bar. Amma bar hin jaaladhu jechuu miti, ni jaaladha. Namni akka kiyya jaalatu hin jiru, ni jaaladha. Tani ni jaaladha, namni akka kan koo jaalatu hin jiru. Garuu horee dhugaa isa akka durii isa jaaladheen san jaalachuun natti ulfaata. Jaalachuun natti ulfaata. Dhiira tokko amma hanga abbaa manaa godhadhee ilmoo irraa dhalutti jaalala akkasii sanitti dhimma ittiin kennine yaan. Abbaa manaa yoo osoo godhee ilmoo wayyuu irraa dhale dhimma ittiin kennine yaan onnee guutuu. Onnee guutuu never itti kennu. Yooma sanuu 50 sanirrattuu yoo 10 daba 20 dabalee fi 30 ofii kiyyaa hambifadha. Maaliif gaafa inni deemeetiin jedhe illee an jabduudha jechuudha, dhaabachuu ni danda'a. Fayyaa qabdanii isin. Amma akka dubartiin takka takka gaafa dhiiraan adda baateetiin jette, yaa zulliqa kun na fannisaa, na deebisaa, isa malee hin jiraadhu, isa malee hin ba'u, isa malee hin galu, inni kulaalitee kooti, inni madaanitii kooti, inni niitoorkii kooti, inni chaarjarii kooti, inni moobaayilii kooti, uuwii, never, ana bira hin jiru. Abbaa ilmoo kiyyaati, ee, abbaa ilmoo kiyyaati, I respect. Garuu didee deeme haa deemu. Riskii barbaadata deeme sana haa guuttatu. Jireenya kan koon jiraadha. Haa deemu. Bas. Kaleessallee deemee na dhufee miti, hadhallee deemee ofirra deebee deemee miti. Jireenya mataa kan kootiin jiraadha. Argitanii? Ilmoo kiyyaan guddifadha taa'ee. Gaafa deemee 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 fagaatee gaafa dadhabee yookaan karaa wal qixxetti hafaa yookaan as garagala yookaan imala isaa itti fuufa, hin beekamu jechuudha. Ana maaltu godhe coggaarraa kiyya na gubere? Maaltu coggaarraa kiyya na gube? Shamarran osoo murannoo akkasii qabaattaniitiin jettaniiti, wallaahi billaa isin haftaamidha. Wallaahi isin haftaamidha. Shamarran osoo waa lama qabaatte haftaamidha. Dubartiin kamiinuyyuu osoo waa lama qabaatte, wallaahi isin haftaamidha. Tokkoffaa, qarshii teessan ta'u hojjettan harka keessatti osoo qabattani. Lammaffaa, murannoo osoo qabaattan. Waa takka filadhu lama keessa, murannoo qabaadhu waa balleessa. Akkasiidha na fakkaate weellisaan. I think yoo dogongoruu baadha. Murannoo qabaadha. Jaalala keessattis murannoo qabaadha. Jibba keessattis murannoo qabaadha. Homa kamiin keessattuyyuu murannoo qabaadha. Jarjartanii waa murteessuudhaaf hin ariifatina. Because jarjartee gaafa waa murteessite, amma namoota tokko tokko yeroo argitan jarjaree, wallaahi billaahi Rabbiin akkasna haa godhu jedhee kakata. Aniif inni yoo walitti deebine, aniif inni Amaaraaf Kiristaana. Aniif inni Musliimaaf Kiristaana. Aniif inni Amaaraaf Oromoodha yeroo walitti deebine jedhee kakata. Garuu zooree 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 gaafa miirri isaa sun irraa galee, gaafa torbaanii kama waliin deeman argita. Gaafa torbaanii kama waliin bobbayan argita. No, no way, my brother, no way, my sister. Jarjartee waa murteessuudhaaf hin ariifatin. Gaafa aartee jette ammoo waa hin dubbatin. Anas hin jedhe. Gaafa aarte abbaa keetti aari, hiriyyaa keetti aari, haadha teetti aari, nama abbaa fete aari. Gaafa aarte waa hin dubbatin. Amma jireenya kan koo keessatti gaafan aaree jedhee taa'eeti laal, imimmaan gugurdaa kana laal, dhuk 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 godha. Sirkatiti akka cufadhe. Haadha kiyyatti aaru, abbaa kiyyatti aaru, jireenya kootti aaru. Gaafuma jireenyi kun faati na boochisu jira. Gaafa kana maal godha? Namatti hin bilbilu, namaa waliin haasa'u. Silkii nama jalaan kaasu, taa'ee kophaa kiyya laal, dhuk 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 godhee ka'ee, ah. Taa'ee ama booyee miti, booye bar. Booye, sirritti booye. Waan dubbadhu amma ammoo hin booyus, hin haasa'us. Mataa keessa of yaasa jechuudha. Gam መገማገም jetti Amaarri, መገማገም። ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላህ። መገማገም ማለት አለ የሚባል ነገር አለ። በቃ It's okay. This is my professional. Qoyaa, diaspora tokko ol isinii galcha. Waan ofii, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. How are you? Hasawa ajaa'iba jirta, maashaallah. Good, and you? Yeah. I'm diaspora first, for sure. Oh my God. I like diaspora. Wallahi gisee haasawite hedduu hedduu nama kofalchiistaa ta'e, ajaa'iba qabna. Nama Dhagaye. jira. Hasawa amma ati jette kanarratti waa gaafuma takkan qaba. Like, miira keessa seentee yoo ati kakatte, rabbiin kakuu saniin si qaba. Ammaan tana namni hedduun dhugaa keetti gisee aare waan kana yoon hin godhe akkana naa haa godhu jinnii minaamin jee san booda itti deebi'aa miti. Yeah. Duuba wanni kun beektaa, umrii isaa guutuu akkanuma kakataa jiraata. Maaliif gizee takka waan sana eegallaan dhaabuun si hedduu si dhibaa beeke. Si galemi? Saniifuu duuba akkamitti waan kana dhaabuu dandeessa taakka? Lammada ammoo rabbiin itti si gaafata gaafa ati aariidhaan miira keessa seentee akkasii kakatte jechuudha. Gaafiidha. Yoo beekte, yoo irraa beekte nuu himi, haa takka sheekan ol naqi. Sheeka bakka kana sheeka na barbaada. Sheekoti shee godhan gaa'is amma guddina dhufe anatti sheekatti shee godha. Garuu Shari'aa. Bismillah rahmaan rahim. Ani amma akkuma na fakkaatte sii qabeeti. Akkaataan ciisichaa garuma abbaan ciisetti jette. Akkaataan hirribaa garuma abbaan ciisetti jette Oromoon. Akkasuma yookaan ammoo ani maali beektaa? Ati jireenyuma kan kee keessattuyyuu duraan dursiteetiin rabbi na qabaa nan qabu duratti iyyuu jechuudha. Jireenya kan kee keessatti wanni guddaan guddaan ati beekuu qabdu dursitee waa murteessuu dhabuudha. Dursitee waa murteessuu dhabuudha. Fakkeenyaaf, nama wal baratte, nama wal jaalatteen tokko, haadha kan kee haa ta'u, abbaa kee haa ta'u, hiriyyaa kan kee haa ta'u, dursitee wallaahi billaahi ani akkas hin godhu. Ani yoo akkas godhe kafaree jira ka jedhu fa'aa jira. Intala kanaa yoo walitti deebi'an kafaree jira. Gaafa torbee tokko garuu mana kabsii mootitti argitaa jechuudha. Taadaa bar bahe amantii keessaa of baasee bar. Yoo kiristaanas ta'e amantii isaa san keessaa of baase, yoo musliimas ta'e amantii san keessaa of baase, an kafaree jira. Namni kan kafaruuf kan amanullee arraba kanaan yoo dogongoruu baadhee jechuudha. Kanaafuu ati wallaahi jettee kaatee akkasitti kakattee kaateetiin deebitee rabbiin irraa na qabaa, rabbiin si gaafata. Ee, maaliifuyyuu namni wallaahi jedhee kakate tokko akka yoo dogongoruu baadhe hin beeku anini, akka shari'aan islaamaa jettutti guyyaa 3 soomuu qabaa jedhan. Argitee, ati guyyaa 3 Salaam. guyyaa 3 soomuudhaan duratti yookaan guyyaa 3 soomuu kan keetiin asitti waan gootu saniif waan dhiibdu san jasti adda baafachuu, kamtu dhadhaa kamtu dammaa adda baafachuu si barbaachisa jechuudha. Baay'isa isin ijoolleen dhiiraa obsa qabdanii, nuti immoo ijoollee shamaraati. Kan waan akkasii san murteessuudhaaf ariifannu jechuudha. Wow, deebisaa bareedaa naa deebiste. Garuu ونعوذ بالله jechuun namni tokko tokko kakuu keessa kutee waa hedduu, ka obboleettii tiyyaati minaan, ka ati haadha tiyya, ka jinnii tiyya jiru hedduu jira beeke. Waalaikum salaam warahmatullah. Mr. Waalaikum salaam Ibrahim. Saniifuu wanni kun immoo life kan kee damage godha jechuun kakuun tun beektaa, gizee takka takka mataa si oowwisti, takka jiru tantee si harkaa jeeti. Ammoo hanga dandeessitti akka atuu baantu miira keessa gizee seente kakachuma dhabuudhaan kan hin beeku. Irraa if qabuu danda'uudha. Wanni guddaan si galee. Irra guddaan namni wal jaalatu gizee walitti aare aboo akkana akkana jee dafee murteessa. San booda immoo jaalalaatti itti jira, irraa hafuu hin danda'u. You know? Saniifuu dubbiin rakkistuudha, dhugaa keeti. Hayya, maal irraa haasa'u Sambichaayyuu jirtu? osoo hin taane, maali beektaa? Ati yeroo aartee waan takka dubbachuudhaaf hin sardamin. Nama jireenyatti an ofii kiyyaa gaafa aaree jedhe, gaafa aaree waa dubbachuudhaaf hin bakka hin dubbadhu. Gaafa aaree jedhe aareeraa miti, akka malee yoo dubbadhe ammoo laali kaan lafee si cabsee luka si cabsee hajaa kiyyaa miti siin jedhaa jechuudha. Garuu ammoo waan jedhe san itti hin gaabba. Gaabbiin jecha tokko guyyaa tokko haadha sihiin jedhee ka'ee na gaabbisiifte, boru nama biroo dhufuu irratti barumsa naa taate, ana jireenya kiyya keessatti jechuudha. Barumsa naa taate. Maaliif ebaluun iyyuu gaafsan jecha akkasii san jedhee ka'ee dhiifama gaafadhee dubbachuu hin malu waan jedhuuf. Kanaafuyyuu gaafa aartee waa dubbach waa inuma waan dubbatin. Maatii keetitti aari, inshallah, haadha mana kan teeti waan barbaadde balleessee itti aaruu dandeessa. Ijoollee kan kee ofii kan keetti argatte itti aaruu dandeessa. Garuu yeroo sanitti, yeroo emotional keessa jirtu sanitti, ati maal goota si fakkaate? Yoo makiinaa qabatte, makiinaa kan ta'e fudhadhuutii mana irraa bahi, deemi. Indoo makiinaadhaan hun deemin, lukaan deemi guyyaa gaafasii. Dhugaadha. Yaa Gisee takka takka gabbaatee makiinaanis qilleensa yoo deemte fudhattee rakkoodha. Walii ol deebuun gaariidha, wallaahi, dubbiin qabbaneessa. Gaa warri as jala jirtan gorsa kanarra akka fayyadamtan, qilleensa fudhachuun faateen takka Bakki takka.